Hayyee walitti deebinee jirra. Dooktara Barraadhaa, ispeeshaalistii wal'aansa dhibee ijoollee daa'immanii akkasumas barreessaa kitaaba bu'uura fayyaa daa'immanii. Har'a kan inni irratti dubbadhu waa'ee aannan daakuu yookaan foormulaa milkii kan jedhudha. Mee aannan daakuu laalchisee maatiin daa'immanii maal beekuu qabu kan jedhu akka armaan gadiitti waliin haa ilaallu. Daa'imman hanga ji'a ja'aatti yoo danda'ame aannan harma haadhaadha kan isaan argachuu qabanii. Haa ta'u malee sababa adda addaadhaan daa'imman aannan harma haadhaan argatan taanaan kan nuti daa'imman keenyaaf kennuu qabnu aannan daakuudha yookaan foormulaa milkiidha. Malee aannan biroo miti jechuudha. Sababni isaas aannan daakuu yookaan foormulaa milkiin qabiyyeen isaa hanga danda'ametti akka aannan harma haadhaatti hiikutti ta'eeti kan inni hojjetame. Harma haadhaa bakka bu'uu baatuyyuu yoo aannan harma haadhaan jiru ta'e aannan daakuu kennuu qabna jechuudha. Yeroo aannan daakuu daa'immaniif kenninu wanti beekuu qabnu wantoonni gurguddoon jiru. Mee daa'imni harma haadhaa hin arganne kan argachuu qabu aannan daakuudha arga jennee waa'ee kana hammam beekuu qabna maal beekuu qabna jennee ilaalle kan jalqabaa lakkoofsa meeqaa daa'ima ji'a meeqaaf kennuu qabna kan jedhudha. Daa'imman yeroon isaanii hin gahin dhalatan jechuunis ulfi 37 gahin dhalatan hanga ulfaatinni qaama isaanii 2.5 kiiloogiraama ta'utti lakkoofsa zeeroodha kan isaan fudhachuu qaban. Aannan sun gosa kamiyyuu haa ta'u garuu zeeroo ta'uu qaba jechuudha lakkoofsa. Kanneen yeroon gahee dhalatanii fi kanneen osoo hin gahin dhalatan erga ulfaatinni qaama isaanii 2.5 ta'e immoo hanga ji'a ja'aatti aannan daakuu lakkoofsa tokkodha kan nuti kennuufii qabna. Ji'a ja'a hanga waggaa tokkootti immoo aannan daakuu lakkoofsa lamadha. Waggaa tokko oliif aannan lakkoofsa sadii. Kana sirriitti adda baasnee eenyuuf lakkoofsa meeqa akka kenninu beekuu qabna jechuudha. Garbiraan kan beekuu qabnu yeroo hundaa qopheessuun dura harka sirriitti dhiqachuudha. Akkasumas yoo danda'ame bishaan samsamamee yookaan ashagamee gurguramu fayyadamuudha. Yoo bishaan ashagamee gurguramu yookaan qophaa'ee gurguramu fayyadamuu hin dandeenyu ta'e kan nuti gochuu qabnu bishaan nu bira jiru kan bu'aan bu'aas haa ta'u kan lagaa waraabame danfisnee erga qabbanaa'ee booda bulbuluu qabna. Akka danfeen bulbuluu hin qabnu. Bishaan danfisnee erga qabbanaa'eedha kan nuti ittiin bulbuluu qabnu. Sababni isaas bishaan danfisne osoo hin qabbaneessiin kallattumaan yoo daakuutti daballee bulbullee vaayitaaminoota adda addaa kan ho'aan dhabamsiifaman keessumaa vaayitaamin C aannan daakuu sana keessa jiru ho'aan keessaa balleessina waan ta'eef danfaasaa itti dabaluu hin qabnu. Erga qabbanaa'eedha kan nuti bulbuluu qabnu. Qabxiin biraan aannan daakuu gosa tokko aannan daakuu gosa biroo gidduutti hangi bishaan ittiin aannan sana bulbullu garaagarummaa waan qabaniif qabiyyee aannan daakuu sanaa irratti isa barraa'ee jiru dubbisuudha. Kanaafuu maal gonna xaasaa yookaan qabiyyeen daakuun sun itti dhufe irratti barraa'ee jira. Daakuu ammas bishaan hangasitti bulbulaa kan jedhu isa dubbisuu qabna malee hunduu tokko miti jechuudha. Hanga aannan daa'imni tokko dhugu takkaa qofa bulbullee kaa'uu qabna. Takkaa baay'isnee bulbullee turree kennuufii hin qabnu jechuudha. Maaliif takkaa erga bulbullee sa'a tokko caalaa turuu hin qabu waan ta'eef hanga inni takkaa dhugu qofa bulbullee kennuufii qabna. Takkaa qopheessinee sa'a tokko ol turraan gatuu qabna jechuudha. Erga takkaa bulbullee. Kanaafuu hanga daa'imni takkaa dhuguu danda'u qofa bulbuluuf barbaachisaadha jechuudha. Akkasumas aannan daakuu sana bakka jiidhinnis ta'ee ho'inni cimaa hin jirre kaa'uun barbaachisaadha. Kana malees kan beekuu qabnu aannan daakuu tokko erga bannee fayyadamuu eegallee ji'a tokko keessatti osoo xumurree gaariidha. Takkaa banameenaan ji'a tokko ol turraan gaarummaa hin qabu jechuudha. Erga takkaa banamee yeroo hanga torban afurii caalaa fayyadamuun akka baakteeriyaan achi keessatti wal horuuf ni saaxila waan ta'eef kana gochuu dhiisuu qabna. Akkasumas aannan daakuu sana xaasaan itti dhufe keessaa fuunee meeshaa biraa keessa kaa'uu hin qabnu. Aannan daakuu sun daakuun isaa meeshaa itti dhufeen taa'uu qaba jechuudha. Aannan daakuu kanneen lakkoofsa hin qabne jechuunis kanneen akka niidoo kan jedhamanii kanneen lakkoofsa hin qabne kanneen hawaasa guutuuf qophaa'ee kan nuti daa'immaniif kennuu qabnu erga umuriin isaanii waggaa tokko ta'ee boodadha. Hanga kanaatti aannan foormulaa fayyadamne gaariidha jechuudha. Inni dhumaan guyyaatti hagam kennuufii qabna. Daa'imni tokko aannan harma haadhaa argataa jiru taanaan aannan foormulaa dhuga taanaan guyyaatti hagam dhuguu qaba kan jedhuufi guyyaatti hagam akka dhugan kan murteessu tokko fedhii daa'ima sanaadha. Lammaffaa ariitii guddina daa'ima sanaadha.
Kanaafuu daa'ima sana ilaaluutu irra caalaa. Haa ta'u malee akka waliigalaatti daa'imni ji'a 6 gadii guyyaatti ml 120 amma 150tti kiiloogiraama daa'ima sanaadhaan baay'isnee guyyaatti hanga kana dhuguu qabachuudha. Kana gochuuf immoo garaagarummaa sa'a lamaadhaan kanneen ji'a jalqabaaf ml 30 hanga 60tti garaagarummaa sa'a lamaadhaan. Kanneen umuriin isaanii ji'a 1 hanga ji'a 2 gidduu jiru garaagarummaa sa'a lamaadhaan ml 90 hanga 120tti. Kanneen ji'a 2 hanga ji'a 6 gidduu jiran ml 120 hanga 160tti sa'a lamaan kennuufii qabna jechuudha. Akkasumas kanneen ji'a 6 booda jiran hanga ml 200tti illee kennuufii qabna nyaata dabalataa waliin. Kanaafuu aannan daakuu ilaalchisee kan beekuu qabdan hangi ta'e kana gaaffii qabaannaan koomentii jala naa kaa'a. Galatoomaa.